bira dhaqe. Bakka biraa olii gadi. Laffaa kaan seentee kaanii hin bahin, haatetii fi abbee bira dhaqe. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wabilwaalidayni ihsaanaa. Ihsaana toltuu waa hundaan itti dalaguu qabda. Fi kulli shay waa hundaan tooyadhu. Ganamaa galgala tooyadhu. Akkami bultan jedhiin, akkamitti jiraattan jedhiin. Sami'ita qissaa ajaa'ibaa sitti himaa caqasi. Tokko haadhaan wal lolee tare. Ayirooppaa tare. Ayirooppaa tare. Sagalema isii dhagahuu hin barbaadu jedhe. Tilifoona isaallee dhabamsiise. Sagalema haadha isaa hin dhagahuman barbaadu jedhe abbo. Sagalema isii tana dhagahuun barbaadu jedhe lammata. Sagalee eenyu malee jennaan, sagalee habiibatii isaa malee. Sagalee habiibatii isaa ta Awurooppaa malee, ta haadha isaa isa guddiftee bishaan waa meeqaan cinqamaa turte tana hin dhagahu jedhe abboo, tilifoona itti cufate isii. Sagalee habiibatii malee, Allahu Akbar. Sanaa 10 taa'e. 10 sanawaat sanaa 10 wayita taa'u, abboomee manguddittiin sun hin jirti laala biyya jedhee yoo inni galu, duute haati. Duute haati. Du'aa seenaa hay seenaa. Namni itti yaa'ee Rabbi rahmata si haa godhu, haatetii Rabbi haa araaramu jedhaan jedhe. Yoo inni gurfaa seenu, gurfaa awwala inni rafu. Gurfaa awwala inni rafu, ismaa jayyidan, huccuu isaa dachaaftee, gurfaa isaa aftee, doolaaba isaa tolchitee, edaa halkanii guyyaa ilma koo jetti. Inni ammoo habiibatitti tare. Ilma koo ijaan na agarsiisi mooblaa jettee daasiin, inni habiibatii bira jira. Inni sanaa 10 irraa cufatee jira jawwaala. Inni isiin ammoo waggaa 10 kana. Ilma koo, Rabbii kiyya. Huccuu wayii dhufeetuma argaa dachaafti. Siree isaa afti. Waan mara gooti. Waan mara gooti. Waan mara gooti. Inni ammoo habiibatii bira jira. Abboo hayaatii bira jira. Qalbii bira jira. Haadhaa fi abbaa dagatee jira. Ummii isaa dagatee jira. Afaa aftee waan mara tolchitee, guyyaa duutu kana xalayaa barreessite du'e jette. Ilma kiyya jetteen xalayaa san irratti makaddaa bakka inni rafu jala keette. Way waggaa 10 deebi'aa fi hin deebi'uuyyuu hin beektu. Yoo ka deebitu taate, anaa fi haati, anaa fi ati silaa faara qabne, jallinna ati natti jallatteef Rabbiin aalamaa sin qabini. Mootiin aalamaa sin qabini, jallinna ati natti jallatteef. Mootiin aalamaa sin qabini, walaakin uffanni keellee sii dachaase, kunillee as jira, kunillee as jira, kunillee as jira, kunillee as jira, fudhu jetteen bar. Yoo inni ol seenee ilaalu, wanni marti jaa'iza, yaa Allah, isiin duutee qabrii jirti. Wanni marti jaa'iza. Wanni marti tolchitee jirti, osoo boottu, osoo ijaan hin argin risaalaa kana dhaamtee fi dabarte. Ilaa eeyna jennaan, ati baay'ee jallattee Rabbi anaa jecha sin qabin ilma kiyya jetteen. Na duraan rakkatin siree afuun jetteen. Na duraan rakkatin huccuu dachaasuun jetteen. Na duraan rakkatin doolaa barattabuun jetteen. Na duraan rakkatin gurfaa teem nazzafuuf jetteen. Hunda sii tolchee jira. Ol seennaan ciisi jettee daarul aakiratti biraa fe'atte. Way seenaa mucaasanii, subhaanallah. Hada qissaa ajiibaa. Eyna antum? Eyna antum min ummahaatikum wa aabaa'ikum? Eyna antum? Wallaahi summa wallaahi, si himaa caqasinarra. Wallaahi summa wallaahi, haatetii fi abbee haala baadiyaa jirtun narraa dhagaye jayyidan. Ati Finfinnetti galtee yoo jiraatte, jiruu harsama jiraatte beeki. Ati ifaa keessa teettee koornisa jimsaa galfattee, haatetii abbee xaaraa keessa dhiifnaan, ati namaa miti, akkasi uf beeki. Ati joguraafii Rabbi jedhe keessa hin jirtu, akkasi uf beeki. Konkolaata deebitee ji'a keessatti, waggaa keessatti guyyaa tokko haadha abbaa ziyaara jettee deemta. Laa! Summa laa! Ati magaala galtee tolfattee, uffattee, shittoo waan maraan uf jijjiirtee, haatee dhadhama matarratti faalattee tiisifni irra deemna, laa summa laa, ati namaa miti, akkasi uf beeki. Ati namaa miti, joogiraafii namaa keessa hin jirtu. Wallaahi, as'alukum su'aal, ani si gaafadha. Ilma kee osoo akkanatti inni sitti jallatee feeta? Ilma kee osoo magaalatti inni galee sitti jallatee feeta? Hin feetu. Haatetii fi abbi akkasi. Walaakin akkuma ati akkasitti yaaddu san, akkuma ati sammuun akkasitti yaaddu san, haatetii fi abbee baadiyaa maal jetti? Alhamdulillah, ilmi kiyya jiruu gaarii keessa naa jira jetti bara boo. Wallaahi alazim istagrib, mana naa ijaaratee jira jettii bara boo. Haala ati ilaala kana jirtu kanaan achin nan galchine, alhamdulillah, ilmi kiyya jiruu gaarii keessa naa jira jettii bara. Mana naa ijaaratee jira jettii bara. Konkolaataan naa deemaa jira jettii bara boo. Ilmi kiyya ijji tiyyatti na das jette jetti. Waan nyaatu waan uffatu hin qabu bara boo abbaa haati. Hagana sii wallaahi hagana sii mirqaanti isiin. Gammachuu fi isaan sii gammachiisan kana ati gammachuu tee tana qooduu fi dandeetta hin dandeettu kaa. Li'annaka habiibati irraa si dhoogga. Habiibati irraa si dhoogga kaa. Gariin ka ajaa'ibattu jira bara, homaa adraaka ka ajaa'iba. Birrii haadhaa fi abbaa ergullee jaartiin mari'ataa bara. Birrii haadhaa fi abbaa ergu. Meeja abbichoo erga, ayichoo erga jedhaani bar, birrii tana isiin mari'ataa. Isiin laa jennaan laa summa laa. Tete abba haati duute, abbaan du'e, daare isin mudiirri laa jennaan summa laa faqat. Ajajje ka habiibatiin dhoggite ka irraa haadhaa fi abbarraa qabdee bar. Kun amma joguraafii addunyaa keessa hin jiru. Joguraafii rabbii keessa hin jiru. Waati haatetii fi abbeetiin dalaydu jaartii teetiin hin mari'atin. Waan haatetii fi abbeetii dalaydu, waajiba sirraa qaban jaartii teetiin hin mari'atin. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaa وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Ajaa'iba qabdanii bar. Bar sanaan jala mari'ata. Ramadaana dhufu ayichoo fa'aa waa ergina, nattin aarin kaa habiibatiitii jedhaani bar, nattin aarin, anin ta'u anin ta'u teennaayyuu walitti hin qabanne, birri olii gadi ergin jennaan isin citte, birriin asumatti rahmanni rabbiillee isarraallee citte. Kam ayyi afdal. Gariin ka ajaa'iba jira, jaartii fuudhe jedhi, jaartiin tun yoo haadhaa fi abbaa isaa yaadattin ergin jedhaani bar. Haadha abbaa isaan xoora jedhe ammoo haadha abbaa isaan xoora. Haadhaa fi abbaa isirraa ammoo hin dhoogga. Isin huquuqa irraan qaban jechuudha ta isaa malee. Wanna jedhan hin ergin jedhaani bar. Mal jettee ergite birrii dalayti? Hin ergin. Anas si xooraa jiraami. Anan maali si godhaa jiraami? Maal naa itti guuti jettiin ayichoo dubbisa. Guyyaa mara haatee dubbiftaa? Ka akkanaa kanattu jira bar. Joogiraafii addunyaarra hin jiru kun hin laakkayinaa nu keessatti. Jaartiin gabrichuma isaati. Gabrittima. Haadhaa yoo waa ergite ija babaase. Abbaa yoo waa ergite ija babaase. Haatetii fi abbee akkuma jaalattu sanitti isiin illee haadhaa fi abbaa ofii jaalatti. Limaadha? Limaadha kaddamuu qabdi yoo si jala jiraattellee? Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wabilwaalidayni ihsaana. Jaartii si jala jirtullee haadha abbaa isii kaddamuu qabdi. Atillee haadha abbaa isaa tee kaddamuu qabda. Waajib kulli shay. Si hurriyyummaa kennee kaddamu irratti isii hin dhoggine. Wayita isiin haadhaa fi abbaa qarqaaru kaaf babaasuu san raradhu atillee. Raradhu, ijatee akkana cimmalitti godhi. Sin ammeessin. Jaartii si jala jirtu ta haadhaa fi abbaa yaadattu, wallaahi janni jaartii jannata duniyaati, alhabiibatii saniin jedhi ta ija babaaftuumi. Gariin hin dalayde, ajaa'ibattu jira bar. Gariin hin dalaydii bar, birrii dalaydee dalaydee dalaydee, ha namuma karaa deemu kanatti guurtee guurtee guurtee, yoo abbaan mee waanaa erge, haati waanaa erge jettu, qaate isin ergaa tagaaf dur maal gootan jettiini bar. Tun joogiraafii irra hin jirtu bar. Tun kaarixarraa baatee bar. Tun istiraatiijii wayii hin qabdu bar. Tun shamara duniyaa irratti uumamtee miti bar. Nama biraa, nama kara deemaa hin qallabdi jedhi, nama kara deemaa hin qallabdi jedhi, haadhaa fi abbaan naa ergi yoo jettuun xiqqoo rakkadhe ergi jedha. Ganama ergi, galgalli ergi, saafaya ergi, maalii ergi, hin danda'u. Uf xoora, bultii tiyya olii gadi oofadhaa hina'u. Kun hin jiru wanni jedhamu. Haga isaan du'anitti jannata barbaaddaami. Balbala jannataa na jala si jalaa banamuu yoo barbaadde, haatitii fi abbee bira dhaqi. Haatitii fi abbee bira dhaqi. Baaba, balbala jannataa na jalaa bani, maamaa, balbala jannataa na jalaa bani. Dhungadhu mataa. Dhungadhu mataa. Haatetii abbee uffatuma duriin akka hin deemne godhe. Guftaa gugurraacha kana akkatti aadaa jedhanii moosoo dhobbaa waan adda addaa laa, I know. Huccuu irraa jijjiire, adada faashina jaartii teetirraa jijjiirtuun abbeetii fi haatitirraa jijjiire. Jaartiin ta'e 50,000 diriyaa tokkocha birti, haatetii ammoo haraacaa birri 5n bittee ergita. Wammaa addanaa akka dalagaa ati dalaydu tana wallaa. Diriyaa riyaa dullattiin maal gooti jedhaa bar manguddoon. Wallaahi haala ati isii uffiftuun, haala jismiin isii kun nashaaxuun, haala jilmiin isiin tun gammaduun, haala isiin uffata takkaan argin argituun, haala isiin shaamboo takkaan afaan dhiqatin argituun, haala zayitii takkaa mata rifeensaan hin rigatin rigattuun, haala jismiin kun marti gammaduun, adada rifeensa tokkoo ka gammaduun mataa haadha teetii keessa, wallaahi al'aziim, ajri sii deema ilaa yawmil qiyaamaa. Adada rifeensa tokkoo ka zayitiin keessa bu'ee rifeensi sun margee ka'uun ilaa yawmil qiyaamaa ajrittu sii deema. Hal taf'al haadha? Kana dalaguu dandeetta? Laa laa laa, kama jaartii keetii qofti mataa haan dheeratu, hafuurummaan isiin dhahin. Akkana bar dalagaa teennaa kun, dalagaa teennaa bar. Jaartiin tee jaartii teeti dhugaadha, waajiba sirraa qabdi, walaakin haadha teetitti madaalin. Jaartii tee ayyin kaan Rabbi sadarkaa haadhaa fi abbaa ol fuudhurraa ufitti aanse. Laal, marraa lammataa ufitti aanse. "Man abarru yaa Rasuulallahi?" jennaan, sahabdichi ha mangistii keetiin jenneeni bar. Rasul nama waa sii kennu, nama sitti sadaqate hin jenneeni bar. "Ummak, thumma ummak, thumma ummak, wa akhiruhu thumma abuuk" jedheen. Kanaa ol maal barbaaddat? Ukdum abaak. Baadiyaa keessaa qabdaamii Finfinnee mana qabdaa? Galchi Finfinnetti, waan nyaattu waliin nyaadhu, waan nyaattu waliin nyaadhu. Moo magaalatti si xafashan? Barataa, barataa saayikoloojii, barataa joogiraafii, barataa fiizaa'iif, barataa kiimaawii yoo magaalatti galan, uummanni baadiyaa faaraan kun hamilee si kuffisan. Hay aqli, hay aqli! Gariin isaa bar magaalaa keessa deemee haati yoo magaalaa dhufte ha haadha tiyya jedhee himachuu saalfata gariin isaa. Ra'aytu bi ummi ayni, ija tiyyaan arge. Yoo inni isiin ebaluu kiyya jettee waamte, icmaan waamaa ooltin, nu salphiftee jedhu. Kam adadukum ta'rifuuna adadakum laa ta'rifuuna. Ana aarif jayyidan, ana akkaan beeka dalagaa teenna kun. Ha gabaa waliin deemna, ebaluu kiyya yoo jettuun, isii wajjin deema, na xafashtii jedhaa bar. Kam adadu xafashatukum? Adada qabdii xafashaan keessan? Inni maal asiin ol dhaabee, ziiteen asiin ol dhaabee, suufatti dacha'ee maal fakkaata laliidha. Haati hamilee cabsiti. Kaa kana ka akkana jiru, leenca kana, leenca dachirraa dhalatee, koophirraa dhalatee, ka koophiin irraa dhiqaa turte, ka mooyin irraa dhiqaa ture, ka hadaamaa nyaatee guddataa ture, ka ilma namaan fakkaatiin kanan xafasha ka haadhatti yoo dhiyaate. Allahu akbar! Seenaa keessan jijjiiraa, saayikoloojii sammuu keessanii jijjiiraa, haadhatii fi abbee jijjiiraa, guftarraa gara huccuu faashinatti jijjiiraa, saamunaa huccuu miixatirraa gara shaamboo jijjiiraa fi ka ilkaanii suwaa katan kana ma'ajuun eej jedhaani kanniin ergaa fi barsiisaa. Akka isiin duniyaa tanarratti gammachuun isin biraa deemtu godhaa fi yoo kana dalaydan, waajiba guddaa dalaydan. Yaadaa muraada jaraa ga'uu hin dandeenye, garuu waajiba guddaa dalaydan, walaakin waan isaan fedhan guutuuf hin dandeenye. Hin fahamtanii minarra waan ani haasu kan akkana. Warri magaalotaa mana qabu, warri magaalotaa mana qabu gariin fooqii walirraan ijaare, gubbaa fi jalaan, jalaa gubbaan, tun balbala afur jedhe, gubbaan balbala afur jedhe, hammaamni as keessa, shaawariin as keessa jedha. Ha sadin kireeffata jedhe, sadi itti gala jedhe. Ha haadhaa fi abbaa ammoo waraabessattu nyaata, cufanaan balbala cufatti. Ha diimaan kun ka qolomanni hagana kun baadiyaa keessa yeroo takkatti waggaa dhufa, haadhaa fi abbaa achitti dubbisee deebi'a. Ka achuu wayita dhufu maal jedha? "Abboo, tuyfii hin dandeenyu, tuwaan hin dandeenyu kun, abboo, maal akkana goggodhataa bara, cinqaadha, gara magaalaa deebina" jedhaa bar. Homaa adraakum dalagaa teessan badduu tana. Namni akkanaa kun joguraafii addunyaarra jira jetteen dubbatin. Ijooti mana ijaaradhe jetteen dubbatin. Haatetii fi abbee rakkannaan mana san biratti mana ijaaradhe jetteen dubbatin. Haatetii fi abbee jijjiiramuu dadhabnaan mana ijaaradhe jetteen dubbatin. Fakkir binafsika, lubbuma teeti ilaali. Jaartittu irraa si dhooggaa miti. Magaalatti yoo galan haatetii fi abbeen mana kanatti yoo galchite sin dhiisu sin jetti ka. Sin dhiisu sin jetti ka. Ati wayita san dhiirummaa keetuu laale. Lan tufliha qawmun walloo amra imra'a. Dhiirummaa kee mataa keessa naqi. Waajiba sirratti. Isiin illee tasi jala jirtu haadhaa abbaa isii kaddamuu waajiba irratti. Kitaabni mirga kenne mara isaatiiyyuu gariin isaa akka dubartii gadi qabee dubartii ol deebisee maalii maaliif fakkeesse. Isii si jala jirtu haadhaa fi abbaa isii kaddamuu wajib. Atillee haadhaa fi abbaa kee kaddamuu waajib. Isinii galaame wanni kun jabaadhaa. Rabbi isin haa jabeessu. Rabbi isin haa qunnamsiisu. Warri baadiyyaa qabdu fahami. Warri magaalaa duraanti galchite galchiteeyyu sun aaqila Rabbi si fahamsiise. Warri fahamin fahami. Warri fahamin fahami. Dulloota isiin qabdu baadiyyaa gurgurii magaalatti galchi ilaal. Nyaata ofii nyaattu waliin nyaadhu. Nyaata nyaattu ofii waliin nyaattu. Ha? Dhaga'i sitti hima. Ha? Haatetitti nyaata ergitee jaartii ta'e wajjin teettee nyaatin gowwaadha ati gariin isaa bar. Isii kana ergaa jedhee jaartii wajjin kolfaa nyaata. Anni na'u. Haatee haa nyaattu waliin taa'i nyaadhu gurshi haatee laal. Gammachiisi mataa dhungadhu gara jaartii ol tarii irraa sin dhoggine an jaartii irraa sheeytichi maal godhatan jedhini. Gurshi. Raahaa argisi kolfisiisi tabsiisi ayichoo tiyya jedhini maali sirraa haa gammaddu eegasi ol tari jaartii teetitti. Kama jaartiin qopheessite isaanitti achiitti gadi ergiteetiniin waan kana nyaadhaan jedhiniin bira taa'i gurshi nyaachisi tabsiisi lal godhi sitti haa mirqaantu jismii kana maraan ilma akkam Rabbitti natti qabe gooftaa yoo isiin jette wallaahi Rabbi sii awwaata. Ila ila akka dalagaa akkanaan dalagin nyaata xarabbeeza irra gufutte jedhe. Nyaata 20 tanarraallee xiqqo fuutee haatetii buufta tanarraallee walumatti nayxaa bar maraa saanima takka keessatti asumatti darbite asumatti darbite asumatti darbite akkoo teetii gaffidi jedhaan mucaan. Akkoo teetii gati deemii jedhaan saanii takkatti inni ammoo xarabbeeza irra taa'ee biiraan asi lislisiin asi liqliqiin asi fixfixiin asi ciqciqiin asi kolfi kolfaa miti isiin kunoo siremarra teettee adduma nyaattee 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 mirqaansuun hin jiru achumaan rafti. Dalagaa akkanaa kana hin dalagin. Yoo nama taate. Yoo nama taate yoo bineensa hin ta'in dalagaa akkanaa hin dalagin. Nyaatan qopheessitaami. Maamaa biraan taa'i dura. Waami jaartii tee biratti. Waliin taa'a. Laal akkanatti kursii takkarra. Jaartii tee hin gurshin haa tee gurshi dura laal. Amma gowwaan isaa jaartii gursha irraa nu dhoogga jedha. Nya gurshi jaartii illee shari'aan sii baqqaasisa. Garuu maamaa gurshi. Wayita gurshitu kana sammuu isii dhungadhu. Maaluma sii ta'e haadha too jedhiin. Maaluma sii ta'e abbaa koo jedhiin. Waliin nyaadhu mirqaansisi mirqaan akkana jiraadhu. Jiruu akkanaa kana jiraannaaniin wallaahi ati bal'inna keessa jiraatta. Yoo jiruu akkanaan jiraatin qabeenya feete yoo qabaatte waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan dankaa. Jiruu dhiphoo keessa jirta. Warra zikri irraa gara gale taataati. Gammachuun tee eessatti mul'ifatta? Akbar gammachuu mirqaante. Yoo iddilii wayii carraa wayii sii bahe awwalaan jaartitti hin bilbilin. Haloo habiibatii haloo hayaatii hin jedhin awwalaan. Harmee too har'a maraada har'a gammadi kaa gammadi. Ba'ada harmee hayaatii teetitti tari. Qalbii teetitti tari mustashfaayee suduurii likulli maa yatamayyazu linnaasii sanitti tari booda. Awwala namni ati bilbiltu haatetii fi abbeeti. Aayya aabba gammachuu akkanaa argadhe naa gammadaa jedhin. Eegasii hayaatitti tari. Awwalumaan jaartitti bilbiltee jaartiin gariin musaqqala dubbii jabeessitiimi haatetitti nimin habbeetitti nimin mee qoy wal mari'annaa siin jetti. Eega ji'a geette gammachuu teeti haatetti habbeetitti himuu dandeette. I know kun hin dandahamu. Awwala gammachuu teetii haadha teeti. Summa abuuk. Summa zawjatuk irraa sin dhooggine isiillee. Biliyeena doolaara yoo qabaattee jette biliyeena doolaara irraa gammachuu haatetii fi abbeetii godhi. Walii gallaa miiree kana. Kana walii gallaa miti amma. Kana yoo walii hin galin amantaanuu walii hin gallu nuti. Kana walii galuu qabna. Haadha teenna, abbaa keenna eessa akka jiran, magaalaa kam akka jiran, baadiyaa akka kam akka jiran, bakka akkam ati amma ammoo akka jirtu uf laali. Amma fakkari amma yeroo ammaa kanarraa sammuu keessa galchi. Sammuu keessa galchi. Warri haati haadhaa Ramadaanaa warraa waan ergin. Ka jaartiin dhooggitellee sammuu keessa uf galche, Ramadaana taree erginee fi ammallee him ergine, ganamni haateti, galgalli haateti, galgalli jiruu nutti balleessite, jiruun teenna diigamte jettiini bar. Dhugaa jette lafee tiyya, ittuun bilbilu dhiis. Qaata nu cafaqanii, qaata nu cafaqanii jedhee bar innillee, qaata nu cafaqanii, guyyaa kaan erga, guyyaa kaan ay deebisa, guyyaa kaan malee cafaqaa cafaqamtu kanaa miti. Cafaqaa cafaqamtu kanaa miti. Ka guyyaa qiyaamaa Rabbi si cafaquttu caala. Kennadhu. Amma waan jettu, mana qorqoorroon qabdaami, kifilii tokko haatetii kenni. Abbeetii kenni. Nyaata ammoo obaasi, waliin dhaabadhu. Kanarraan fahamtan, akka malee fahamtan hundi keessan. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Rabbi isin haa waffaqu dunyaa akiraa. Allahu akbar. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee amma ka dannasu kun eessaa dhufe? Rabbii jedha, Ramadaana, yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, maaluma jenna. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.